انجرتو كبجمتو تلقي فتوتا في داوتوتا ريسافيو بودكاست هار اس يروكين يتدي بني جرا هارا كنون دي بني كيسوما هارا وجن ما تدري هارا قبني تلا كيسوما كينا هارا وجن ترتين انتاسس نرتي وانتو تاقا قاري بايا كسن بارتان ابدي قدان قوا سوا بينساس نامن باي جالتو كبجو كلاس ميتيكو كان اندرا وجن اكن نرمري تاسو فجرو so amadu matin hordofa nudu ka transin jeda sponsori saganta kenya guya harras miju coffee da miju coffee akasinda amtan sin afira bakite sumasani nanu dorolo bidena yokan maskala dababai iddo jedamun be kamuda kesuman kenya harra wolsin barsi sufuga hawi jedamti gafi kenya nun e sunufini baya kasin sirit wol bartan abdin qaba garu jelqabu kenya dira buna dugne jelqabna hawi cheers cheers hawi bagana ganifti sinis bagana ganide ana fati turri gamti irko ul barri yero dira dira ay wogga saddit bodo larkin inet fakkat wogga sadditudi kudanna yeah okay could an rubber chatter high school yojini okay sadde tanar dogo karecha e muriki no hirri super badar ta fakata to akaste gari to yo gala mala to jachu ndanda mate ya okay could an ra high school itti wojin barachaturri yeah har ake suma review podcast itati olergu kenyaf baye uga baye net tolera galatomi wanfti not skeletoni anars bayinet tolera dukachun namadran wol bekochin barat itokko harra hada kana wadergu ko baye gamadera galato oh thank you wadergu kenyamo ala gari danna doguda gese interview se gochu fra kan non harra wala garre nimmo qalat na gamachi sayuti baye gafani posti ke argu success yati qabacha jirtu kana gafan social media ratargu bayin si gamada bayin sitti bona duka galato anis bayin sitti bona kasul din kasi baja bayin din kasi fatna bakin forzi ta de majra ta na wan is numiti garu ka gafi kenyet se na gafi kon jol kaba ani be ka gafi na mas ga gafa du baje sa be ka garu ya barum sana ma finta wan ta jaru jatif kan an qobbe si lagi fatto ta kenyet tinu himta jachu da e satti alatti e satti gudatti naqamte magala naqamte tin alatti gudatti achumatte barade kudalama achumattan fite saboda university garambo university tini computer science wo kafu barade be okay amma finne injirachu mati akamike satti alatti gudatti mati jachun akuma sabakenyatti sabo ballatti wanaddate inqamnu jachun ማቲን ተኮ ማጎቻ ድራታን ጎቻ ማንጉደዲ ማቲማ ኦሮሞ ኬሰ ድር ተኮ ቤካ ማማ ተኮ አነከሲ ኬሰ ተንጉደዲ ማቲማ ጋሪት ኦኬ ከነ ከነን ስጋ ፈዴፊ አመ ድሪኛት ይጅራቻ ጅርቱ ዮካን ዋንተት ጎቻ ጅርቱ ኦፍርተመነሙ ማ ነመቀቡ ዋንተ ሙልስ ተኮላ ጀቹን አርቲ ኬሰ ገልቴታ ሆጂ አደዳ ሆጀቻ ጅርታ ሆጂ መታ ኬት ድፋ ጅርታ አመነሙኒ ባዬ አርቲ ኬሰ ካንገለኒ ኦፊተም ማንሳኒ ጋፎል ኮደ ጀዲ ያዳን ፐርሰናሊ ማሊፊ ሰሙን ኬኛ ካን ፕሮግራም ድተው ይሮ ባዬ እንበረና ሰነቦዲኒ ብፈምና ጅቀጀረምኒ ሆጀና ሆጂ ጥራታ አንቀምኒ ሆጀቹና ከ አይና ሲገለምቲ ያ ኦፊተም ማነ ከሲ ኦፊኮ ሆጀቹና እንደንዳ ካነ ኡሙን እንደንዳ ካንጀዱ ከመዱ መዱ ደንደኡ ማቲ ነመ አርቲስተን ነም ከሰት ከበጀን ዮካን ነማፍ ከበጀን ዋንተ ነም ይጃለተ ነማ ጃለተን እጀዲ ጃን አመኒ ፍደከነን ጋፊ ከነ ሲቃ ፈልይቱሪ ሶ አከምቲ ፍደተን ማቲንኪ ኦኬ ጋፊ በሬዳ አከም ነብይታ ፈኪኛ ፊ ሐዋስኑ ትከሰት ጉደኔ ሐዋሳ አከምቲ ዋን አዳዳን ፈፈቴሲ ከነ ቼኑ ብሻኒ ኛዱ ሲንጀቻ አከስተራ ካኑ ጉድሰን ባይዘይ ኮን ሞማድ ሲጎረበታ ወንታ ሲከሰ ጅሩ ወንታ ኦፊኬ ቀብዱ ደንዴቲ ኡማንኬ ሲከሰ ካይሰና አከቲና ማን ሲጎረ ዋንሰል ጳፋካታ ገራሙማ መሳኒራ ካኒ ጀቹ
سيف وان كودا سيف ملا كان كود إنه رجع شو سالين ركاني تكانت سيف كنا نجرو ما نسمع سامو كين يرتب بعيد يباو ميرا إنا من أوكي كان كوس ماتين كوس ماتي ما كسي كيس ترى كان كودا وانت أبني تي أكما هواساتي تي دون كنن باليو تلانو أكما كان ترى كان كودا يعني وانا دانك أبو تشوفر بعدين إسا ودا كم تا jireenyuma wanti si barsiisu jira. Amma fakkeenyaaf an akkamitti namana namni mul'atan qabne yookiin duwwaa namni uumame jira dhe namani akka ilaalcha gootti. Ofitti amanamummaa jechuun immoo akkami waan sana isa uumaan keenya nu keessa kaa'e sana deebii nuti laannuuf dha jedhe namana jechuun amma gochuun dandeessa jedhameeti kan sitti kenname. Amma hojii tokko gaafa sii kennamu sitti amaneen si qacaramte kana gochuun dandeessa dhe sitti amane. Waan sana gochuu qabda jechuudha dirqama. Akkamidha kan keenyas uumaan keenya wanta nutti amane nutti kenne jira. Mul'ata wanta ofii kee jechuun mul'ata gaafa siin jedhu wanta ofii kee ilaaltu dhamte ilaalaa wanta dhe. Si qofatti mul'ata wanti sun baay'ee. Dandeetti waan sana gochuu immoo si keessa kaa'eeti. Akkasumaan wanta ittiin dandeenye sii kenna dhe namanu. Isa booda deebiin nuti waan sanaaf laannu uumaan keenya wanta nu kenneef laannu ofitti amanamummaa jedhama jechuun nan godha hin goota gochuu dandeessa erga naan jedhe nan godha jedhee anis amanii fudhadhee jennaani. Atis waan uumaan kee sii kenne sanatti amantee jechuudha itti amantee isumayyuu fudhataa jirtaa ofitti amanaa dhuftaa jechuudha. Gochuun danda'uun immoo gaa deebii biraadha. Waan addaa jiraateetu hin ta'in hawaasni nuti keessatti guddanne gaarummaamaaf garraamummaama isaaniirraa ka'anii wanti isaan godhanii wanta ofitti amanummaa keenya irratti dhiibbaa qabaateera dhe namana. Naagaleerra yoo ta'eef wanta ati naan jechaa jirtu akka nu badhetti wantooti bebbeekamoo jajjadhaman jiramti hawaasa keenya keessatti barteedhaan wanta jajjadhaman jechuudha. Inni dhiibbaa nurratti uumeera kan nuufitti namanne nu godheera gaarummaamaaf jedhamu yoo malee garuu wanta vaaliyuu qabu tokko vaaliyuu akka nuun hin laanneef of keessatti akka nuun hin ilaalleef akka nuun hin gabbisneef nu godheera barteen hawaasa keenyaa. Yaa ala akkami beektaa amma fakkeenyaa fi waan gaarii qabda. Waan gaarii sana garuu ati itti namantu taanaan dhiyeessii isaan dandeessu baastee namaaf mul'isu kanan qabaa kana hojjechuu nan danda'a jechuu hin dandeessu. Wanta hojjechuu caalaa ammoo akkaataan itti dhiyeessitu murteessaadha. Amma hawaasa keenya waan gaarii dhadhaadhaan faffatame sii fidee isheenoo xiqqoodha jechuunsaa si kabajuu isaarraan kan kee dhabaisee si jaallataa si kabaja waan gaarii kanaa oltu siif mala ture egaa mana koommoo ishee kana jira siin jechuusaadha. Nuunis akkam taane waan sana barreeti waan gaarii qabna fakkeenyaaf aartii hojjechuu nan danda'a taana qaba isa nan hojjadha. Garuu immoo gaafa nama biratti anoona yaala ishee kana. Sun baay'isee kan dhufe waan sanarraa dhadheen yaadan. Waan gaarii gochaa irranne yaanna jechuun nama biratti nama sana biratti of jajaa of hin jaju ani akkas miti jechuuf jennee wanti nuun goonu. Warri faranjii humiliitii yookaan hambil ta'uu akka jedhamu. Hambilii miti garuu beektamte isa jette ta'uudhaaf wanti nuun goonu sun garuu immoo waan keenya wanta nu keessa jiru sana wanta hojjannu sana gadi nu jalaa buusa yaada. Asamma garuu wanta si keessa jiru kana baastee ittiin hojjechaa jirta. Eessaa maddee wanti sun jettee yaadda? Amantii ittiin waaqayyo irratti qabduraanidha, uumaa irratti qabduraanidha. Eessaa dhufe? Yaa waaqayyoon amanachuu dhagaasa jalqaba jechuun wanti amma kitaaba gaafa namni barreessu kitaabni tokko jiraachuuf barreessaan jiraamtee anis uumaa qaba. Uumaa koo sana maalla jechuun wanta sababa na uumeef qaba. Callistee mahawwii jiraadho dheena uumnina. Wanta na uumeef. Si galee ramte mul'ata wanta jedhamu tokko qabna. Isaa sana bira ga'uudhaaf immoo dirqama waan sana maaltu na keessa jira jettee baruudhaaf immoo uumaa keetti naanna'uu qabda. Maalla sana erga barreen booda deebiin laachuu qabna waan sanaaf. Jechuun amma fakkeenya namni tokko baratee dooktarii ergatee booda
وان سنة كوتش تشوكابا إيه دي بيكن نوكابا بي وان تكو شا وربي كان إساجرات عالم براد أكوكاب يوما يوما إدو هجين كابو تي إلي وان تكو شاكالو نوني ساكاس مولتانو كي إساجرو سانافي شاكالو منات شاكالو ردد دي بني يالو مانكاسي أكاستين أكان أنكوسي كاراكانا نكاناني باسي سينجر تفتري Okay. Do chamati arti arti jenni arti tu je charger tu malla. Anko wood burning arti erama. Okay. Muka gubu ankan ujatam. Namni baye yerobaye wantota mashinota gurbuta ankan ujatam anjuru. Isa faya dami wantan ujat utifakka dagaro. Har kar wanto ujatam uda. Wood burning arti. Akami tu ujatam. Kawiya kapti. Okay. Sheidani. Muka sana rati gubeh nu cerita cerita. Okay, gubje fakih gara gara ojatta. Eh, Eropa iya fakih nama, ana nu cerita. Okay, yom jel kabde arti ya kasih ojatju. Murat tunjuru juna iya la erkam be agaru. Ambo tunjuru string arti dani jel kab. Want ma antum edi teh beranjara ya rontum. High school is gahan ture. Want tu markan ojatam. Art fakih serasi danis na iya la. Hucu fas, mana kasak kasih? Anda mesti wanita teh, menjalat. Kesa boda string arti negara sira. Subi arti le peji bane, jalan sini mamat ansu negara. Kesa boda nampi salale, naja jatui kali logo gara gara ucu negara. Kesa boda tu manjalu, urbaningi kana argi. Itu birate, urbaningi argi, najale, artis katin jalan tu mantu nate. Okay. Sabora garaat itu kanan. Okay. Muda nong ada sejra. Akat wanita kan sentuh kani si gori. Muda nong ada sejra. Kapan jadi cun? Kafat asof interview garaat berada tujuan lagi. Nama fikirna ke number badami. Wanti wujudti. Se akati nufis kontrup jadi tan. Yerom murah turre. Stringar tino jat ada cun. Beka. Akat terjata ni kerumah bahasa yang kasna nucat dalam alman injaru saboda kena tu berbada minama. Okay. Isaboda gafan kena berbada mu anda nucat danjari. Yalem beku jatuh nak kasih. Nucat danjari saboda moramu berusi galun danjau mana kasih mesmaru mana kasih yada. Agak berbada deh. Dalam hitari. Dokat dia dorm kesat ti, kan ada acit akan ini nucat deh. Okay. Kan jual kawaku gak acit akan ini kan. Pula tahu mana akan teriak. Bayi jalan tan. Mana tu cili mora beratan? Kalau mana kasih ni kan? Bayi jalan tan ikan mada ni. Okay. Wanita si amu na hujat ti kisah mukanya ti halan jalan tu hujik kisah kan? Udbaningi ani fakih nama saya doja iraga. Okay. Aja janna kan nucat tu ofikos jadi kawan hujat ira. Murkan artis aja alufan aja lebahi. Okay, aja aluf hujat tita. Kansa surasa. Ya. Okay. Surah nama tu lebih kamu ini info hujat tita mai wanat. Johar Muhammad. Oh, okay. Ya, so jadinya bayiin jalan tak? Okay. So rasa nak jadi sangat cuma. So jadi awak sangat dah rasa nak kasti. Ya. Kani onis musnasi. No. Kan onis artis Ali Burra. Kan sangat jujur juga, wajar dia. Yo nama nak wajar wajar ini kan aku faham. Kita kan ada bodoh pun. Asalnya tu pun pastu. Kalau dah sunat, saya asalnya tin satu nushin akhir atau ini. Dah betul tu terati. Karakisa. Subiar tu jadati. Ya. Karakisa. Jadi. Tole. Ofi makio persistemo nama berarti berarti kapta. String artikan. Ofi makio YouTube ini nila lewai. Betul. Wanita jalan tu bro old time tu. Iya. Ama arti nan jalan, tanah YouTube itu ramai tanila lah, lo arti tau kawan ini ada. Ufata tanan, fakihnya fama TikTok i gafan galu, ada apa? Nak kena video, yakin fashion i dah. Garu majalah tu tu si ofam ti lah. Iye. Yakin move arti dah, kena fikirin, ane sedo man jalan unola. Bila korati YouTube ini lah, lama lama, kesan mai yalin nak, kan argat emale barat ini.
Okay. Amma arti gara biraattis gabbifatteetti artiin jedhamaatti ta'eesaan beeku garuu dizaayiniingiin gosuma artiidha. Gosuma artiidha. Ogummaa gara biraa dabalatteetta. So akkamiin immoo akkamittiin jalqabdee maalirra jirtaa? Akkamitti hojjechaa jirtaa? Ani isa akkamiin fedhan qaba. Kan jaalladha hojjechuun ayyaala. Isa booda barachuun qaban jiree. Gaafa barumsaan guddisuu qabdamteera. Isa booda baradhee amma seerumaan eegaleera suubii kiloozingii jalqabeera. Seerumaan. Suubii kiloozingiin istaayiliingiidhamoo wayyaa aadaa dizaayinii dhugootamoo maal maal fa'aa jechuun ispeesifikli kiloozingii gaafa jedhamu istaayiliingii faan dabalataa jedheetan. Amma irratti kan aadaadha. Kan aadaadha kanan hojjedhu. Kan aadaa qofaadha ammaaf. Okay. So akkamittii deemaa jira biizinasiin isaa gaariidha? Nama gorsitaa kara sanaatti. Kottaa gaariidha yaa waan jaalatti hojjettu yeroo hundumaa koonimaa sii ta'a. Dadeena manaan ilaalcha kootiidha kuni jechuun natin jaalladhee hojjedhuu fi anaaf jalqaban fakkaatu. Dhugaa dubbachuuf waaqayyo faa galatu. Waaqayyo baay'ee na gargaariira. Gatii an beekaa gaa warri kaanis akkasuma dhatee hin beeku garuu an jalqabaa hojii jalqabaa koo hin fakkaatu. An jaalladhee manatti toleen hojjetaa jira. Hojii jaallatan hojjechuu akkamittiin ibsitame? Maal hojii jaalalaan hojjechuun bu'aa qabaa? Jechuun ballistee bu'aa isaa duwwaa osoo hin taane hojii jaalalaan hojjechuun maal dhameessiif? Akkami beektaadha. Gaafa mooraa yuunivarsiitiitti baanu maatii wanta sirraa eegan tokko jira. Eebbifamtee hojii xorataa qabu jedhu irra keenya. Wantitti kana jajjadhamnee beekna sirrii mati. Qabu. Hin qacaramtaa san hojjetta. Kanuma jireenyi kee. Gatii nu jaallataniif akka nu dhiphannu akka nuni rakkannu gatiin barbaanneef kana nu yaadu. Waan jaallatan hojjechuun immoo wanta keessa keenya jiru. Amma ani dhugaa dubbachuuf biiroo taanee hojjechuu natti hin tolu. Akka sirrii miti gaarii miti jechaa hin jiru. Akka hawwiitti garuu ani hin jaalladhu sana. Isa booda yeroo hundumaa wanta hojjechuu barbaadu qabaa. Qacarameera. Biiroo hojjedhu akkas iddoo akkuma dargaggeetti tokkootti eebbifamee bee qacarameera. Achi taa'ee garuu yeroo hundumaa kanuma koo hojjechuu wanta hin jaalladhu wanta keessa jiru wanta hin ilaale sana jiraachuun barbaada. Waan ilaalaa deemu tokko qabnamte isa hawwiin inuma hafa wayiiti. Hawwitee nafa garuu mul'ata wanta ilaallu tokko qabna. Isa jiraachuun an barbaada. Iskeechiin godha biiroo keessa taa'ee. Yaaluun barbaada. Baay'imaa as nagee dhugaa. Jechuun qarshii isaa maal maal isaa jedhee miti baay'isee. Garuu waan an jaalladhu hojjechuun qabadhee yaada. Isa booda waan jaallatte hojjechuu sadattee na gaafatte irratti wanta keessa kee jiru. Wanta ilaalte. Wanta sitti mul'atu. Si qofatti haalleluyyaatti isa mul'ate. Si galeeramne. Namni kamiyyuu isa jiraachuuf yaaluu qabadhee yaada. Akkasitti nama. Gaafate akkas jettu ofii koo jireenya koo ilaalaa ture. Anis akkuma kee qacarame wanta ani baradhee ittiin qacarame ture kanaan dura podkaastii kanarrattis dubbadheera. Miidiyaa ifitee hojjadheera. So akkuma kanattidhaanis barattaa ni eebbifamtaa. Achi booddee nama hojjettaadha isteeppiin itti aanu. Ofii kee of gaafuma jalqaba kutaa 12ffaa fa'aa barannu sana faayyu. Maal ta'uu barbaaddaa jechuun maal ta'uu barbaaddaa nama jedhamnee gaafatamna garuu maal yoo taatee bu'aa buusuu dandeessa yookaan maal yoo taatee gammaddaa maal yoo hojjatteessi tolaa gaaffiin jedhamu faan jirumti maatii irraati. Yooti baay'ee barataa cimaadha taate dooktarii mataa tasiin jedhu. Jannee irraa gatii hin jettu ka. Faashin dizaayinarii ta'uun barbaada. Artistii ta'uun barbaada. Gatii deebii dhufu gatii beektu ati dooktarii mara yeroo namni biyya keenya keessaa parsantiin 90 oli maal ta'uu barbaadu dooktarii? Maaliif nama akka inni ta'uu barbaadu jira maatii akka inni ta'uu barbaadu jira sababate. Waan gaarii iddoo gaarii abaluu iddoo guddaa geera kan jedhamu guddummaa hojii guddaa hojii gaarii dooktariitiin ibsu si galeeramte.
namudinu doktari tanan imu. Dukumsa tanan jero. Dukumsa tanun di bahaya jero nun tuh fega. Tahun kamu sih na. Ga, seri makite. Karena mau ika fadil itu kalau jurinya kekisati, wantikan kita ini ada si bad di mana tifakat. Ama hubungan nasional geira you know, kafan mi midwife farisana peraduani, jadun optioning kawan tu re, optionnya kan kawan tu senambil berbadun tu re, kanu mada acchi barat ini fahamti mada garu, acchi kisagali wantikan kote arga dimbi. Wantan ufiku tumbarat itu na tak aku njaru, argat MB kerasa nak kita demo ku badangkap, nampi ba, cuma umuriku ba, wagaba iye kita tu gubera wakashan. Wantan intanif, wantan intno jannif, wantan jurinya nantanif wakashan, afur barom san toko mohjilan kita tu gubera. Kalau aman gafan ta iadu, tu dem sa san dem nte, jukan tumbarom sa nak imbaran nte iti, wantan hara na tak ajari flat i. Jurat cuba baru, inarkan untuk re, destiny kau jual lepas sesiara, you know. Sorry. Yeah, so kerana jurinya agak kesumat aja deh ada, wanita kau berbaca dim, wanita tu kongkut aja terim deh, wanita sih tu mukhe sarga cama deh entah. Sorry. Kafu majal kafu, wanita tau berbaru, yoki wanita lalai. Bram magenyuti, wan ojo cuba baru ni, kau ni macam mana? Terkama mau pakai nyafi? Wanting dulu gak kaya ni, kakarul sini tu, wal kita hati asim biasa, tak tak jalan di sana mesti. Stepi rawam baru. Aku mana mas sporti, jodoh sporti, anam ni jodoh ko, gaya tak ko gitu, sebagai tak ko hujat tu, hujat eh, serapola malah buang kabar tu. Garum mu stepi ran harra wante, bor wante, sebagai tak ko kisah ti, jijira mat David. Aku makan ada jalan ni kena dayar, betul. Wantala lukamna wanto jeju berbanu kamna kanu jeju berbanu dua menjuru kanam berbanu jenna garummo asbretu am berar lukamna rukama sabori wan ijaramu kamna umang Kenya stepi nu birendrim si sukun duma kesetu wanto nu versi wanto nu ijaru kababe kanabe arar itu ojin jalan ni toko ji anu biro jeju berbanu jeccha garumma aja kesetu wanggari toko ratin mabata. Nak kasih ni, demo kamu nak lihat. Eh, nasuri kira. Amma garu jatuh kiri kan? Rata rata David ani wantan lagi itu ko jatuh mulai tak jatuh la, mulai tak generali saya university, nanti tola. Tidak boleh tanya mu mulai ni hawin kabdu, amma fikar funduraf, mala. Mulai tak, iki mulai tak kan ada itu sendiri ni. Ofiki, aku kot ya, aku kot mulai ti, wanta anak ofati mulai tu. Garummo namu tabayi gitu galisa kanggurate. Cumulati an hawi akas kuri, hawi akas kuri, hawi dan akas kuri wantan jauhit. So ni, waman hawu woi dok tau denda. Mulati garu sabo wantan allatu, mati wantan allatu, namu tabro wantan allatu. Kesa gara alati wantate. Anabro wantan gari dok jurajar e amane. Wanita sana pun rata lalang deh ma, isapoda, namu tak beruh wanita buah busu tahu kap, mula tak kasar deh, naman, mula tak malay mu, akata tifur anak Kenya ramale, umang Kenya mula tak malay nu nuni deh naman, lal cahu itu kon, akam itu beragau dan dah, nami tak kau garum mula tak sabuk kijat tiad demi. Jatun akan terdapat curan da. Amma anafi personally ada jatun. Akan ti wantam berbaju sana identify ti korang diukan argat isun. Hal ini maaf ujat sama li. Nama berapa ujat aja dia. Tuh aman karan demi sana kisah nama berapa demi ti. Yeron naga li jat iya di sana ti galu fili curan da. Namun dum tuh aku makan ada jat iya da garu stil. Wanita, yomal goni rajala tu buat curan dia nyawa wanita. Warga yunu kisah kaya kan jat tiad. Nijal kapa wang kes ofi baru fi, umah ofi tenano tu garid ada ina mana? Garid asun teh ini, filanu saja kapa ni saja ada ina mana? Mak wangu kes kaya sabega ka, isa baru fi masa lagi fajar kamna, isa tiga lagi le malakan nak kes saju, isa boda yali kenya, malan jalata, malu jatuh berbara garamin dima, isan jerama, nama jatuh. Nama kasih tahu kami nak ina mana. Kuna ojat era biasa. Ya alun ni jadu kuni. Umaku kerajaan kerajaan era
yaalun kunis sirriitti wanta hojjetu jechuun wanta ta'e tokko miti. Yaallee amma fakkeenyaaf aayileen milkaa'insi isaa eessa bira akka jiru beeka. Jechuun aayileen milkaa'insaa miila isaa bira jira nama fiigu ta'uu qaba ture. Amma safuutee doktarii koo ta'e waan biraa goote in milkaa'uta. Si galeera bareera waan san. Akka itti argate isaan isaaf dhiisna malee. Waamnee gaafanna gaaf tokko lama taane. Isa inni jalqabaa argachuudhaa fi uumaa keenyatti gara uumaa keenyaa deemnee gaafachuudhaaf ni lammaffamu shaakaluudha. Yaalu waan hundumaa. Sirrii keedha wanta hin shaakalle tokko utuu dhaqneema bira geenye wanticha hin ilaalin waan kun namatti cima janna yeroo baay'ee. Dhaqnee bira geenye shaakallee yoonu taate hin ta'a yoon ta'uu baate immoo waan biraa biratti darbuudha wanta nama sodaachisu badaan qabuuti. Maaltu dhufu hin jiru nama najjeesu. Jatti kana baay'ee jaalladha maaltu dhufa. Dhattee gaafattaa hin ta'u. Hin ta'uu dhabne wanti biraa. Anis baay'ee yeroo baay'ee waan tokko wanta hubadhe gara biraa tokko wanta hubadhu natti baay'ate agarsiisi arge wanta hubadhe yaadachuun natti baay'ate garuu wanta hubadhe gara biraa tokko maal akka ta'e beektaa sodaadha yeroo baay'ee kan nu hambisu wanta ta'uu dandeenyu irraati wanta gochuu dandeenyu irraati sodaadha. Fakkeenyaaf hojii tokkoon barbaadaa jennu hojii mayyuu yoo ta'u baate barumsa akkana itti galeen sitti magaachumarraan. Barumsa namni barachaa jiru kana saayikooloojiidha kan barachaa jiru. Saayikooloojiidhaan maastarsii kee barachuufi yookaan saayikooloojii baakgiraawundii qabaachuu qabda. Andargiraajuweetii irratti jechuudha. Yookaan immoo meedikaalii rileetidi koorsii ta'e barachuu qabda. Ani midwaayifii ijaan baradheef isa qabamtiire. Garuu mana barumsaa an baradhe naallaanni ragaa isaan qabu. Hin fudhanne amma yoowwana. Kaffaltii barbaachisutu jira jaa ta'eef. Kaffaltii sana ijaan irraa hawwanneef hin fudhanne. Barachuu hin danda'u jechuudha yoo akkas ta'e malee galii barachuu hin danda'u. Animmoo sana dhiyeeffachuu hin dandeenye qabxii wanta ta'e immoo qormaata jalqaban yeroo yuunivarsiitiin kun darbeera garuu ragaa dhiyeeffachuu hin danda'u. Ergan dhumarra gahee dhagaa kanaan kana dhaga'u jechuudha. Oopshiniin qabu maalidhaa achi dipaartimentii namicha itti waamamaa dipaartimentii sana dhaqee gaafachuu yookaan. Achi gaafa hin dhaga'u isaan nama hin dhaga'anii hin beektu ati warra yuunivarsiitii kanaa samtiin namni hundumtuu waamama golee na buusinas taase 6 kiiloo sayyuu. Abbaanii hiriyaa koo tokko immoo achi barsiisu waan akkasii koo boordiidhaan murtaa namni tolee siin jedhu hin jiru naan jedhan. Isaaniinis gaafadhee naan jechuudha dhugaa isaaniidha mooti wantichi wanta ija jabaatte hidhattee gaafachuufis ragaan qabdu maallaree bakka hangaltuun barattudha. Gaafa hin jalqaba kana dhagee dhiisumaaf iyyuu murteessee ture bakka dhagee gaafa nama hin beeku nama qabatteef akka hin dhaqneefis nama hin beeku. Yaa bakka yoo hin dhiisee yoo jedhee akka murteessu iyyuu godheera garuu gaafa hin taa'ee yaadu yoo hin godhe yoo hin dhaqee gaafadheeni yoo deemi naan jedhee deemi hidhamti yoo na deedaadha malee waan biraa waan ta'u hin qabu yaa. Dhaqee nan gaafadheeni. Maal jechuudha naan jedhe kuni koo waa mantaaneedha koo hin qabdu ragaadhaa kan ani koo akkas baradheera midwaayii fariidhaan digirii qaba dhiyeeffachuu hin dandeenye malee hin jedhe akkamittiin si'a amananii wanta ragaa hin qabne si'a amanuu hin danda'u naan jedhe. Gaafa na ilaalu garuu persistantiidha beektaa jechuun inerjiin ittiin dhaqee waan didamee galuufi miti yoo kadhachuu hin qaban ta'es gochumaaf akka murteeffadhee jiru hin beeksisan na ilaale. Bakka ashi dabdaabbeen si barreessa garuu wanti kun wanta godhamu miti reejistiraa lakkeeffatta galii baradhu naan jedhe. Tun dhaqeen gaafanneen ta'eeti yoona galiin baranne yoona abjuma ta'e hafa wantichi. Na aariyuus danda'a ture poosibilitiin inni na aariyuusaa yookaan na diduusaa baay'ee mabal'aadha. Wanti baay'een jireenyatti akkasumadhamti ree dhaqnee gaafachuurraan wanta argannu baay'ee madha garuu achuuf hin geessisnu fi makeenyaa ofitti gufuu taana jedhee yaada. Ani fakkeenyaaf kanaa fi maaltu na rakkisa ture akkaataa dhiyeessii waan hin qabu tokko jechuun inni kun amma fakkeenyaaf maal jedhee nafa amansiisetta maaltu dhufa. Wanti dhufu hin jiru baay'isuu hin hafa baqaa yoo ta'u baate. Hin hafa hin ta'uu jedhama maaltu dhufa kana caala hindu. Kan biraa immoo maaltu na rakkisa ture waan hin qabu dhiyeessuu saaxilaa jalqaba siin jira jechuudha.
amma waama amma yeroo ta'e tokko exhibitionii wayii tokko irratti hin dhiyaadhe ijoollee naannoo kanatti guddatan Finfinnee isaantu yeroo baay'ee aartii irra jiramtiire isaan duukaa ture kan dhiyeessinii namni dhufee ilaalaa halluu garaa garaa fayyadamaniis hojjetanii sharaa sadarratti isa hojjetan ijoolleen baay'ee isa hojjetu wudbarneengii kan qabatee ture akka carraa anadha. So namni maal barbaada waan haaraa tokko feesi biraati waan addati dhufanii na gaafatu angan akkaataan itti haasa'u jechuun waama xinnoo wayii tokko nayyaala wayii jirame guyyaa jalqabaa akkas hin ta'e inumanii gad of buuse wayii gaafa warra kaan ilaalu waama hin jirree tokko itti agarsiisu fakkii jechuun hin jiru wantichi si galeera beeku akkaataa maarkeet gochuu baay'een ofii hintanii jedhee ofitti dinqisiifadhe jechuun ofitti gadde isa booda guyyaa lammaffaa guyyaa lama ture namni na qabu maaliif waan hin jirree miti kaa so waan jiru baay'isee of jajaas hin jiru garuu kanan qabaa kun akkas akkasii kanan waan natti hojjete. Jechuun anumti yoo tokkotti ofitti boonte. Achi ergasiiti fakkiiwwan kaase iyyuu echaan footoo kennaa. Wanti kun baay'ee nu rakkisa baay'isa. Of jajjina nutti fakkaata jedhu. Miti garuu koo. Akkasitti akka nu yaadnu godhamneerra fakkaata. Yoo baay'ee wanta qabdu tokko mul'ifattee maal maal mul'ifa ilaale anumti jechumti fayyadamu iyyuu mul'ifattee jechumtichiyyuu. Maaloo garuu wanta amma biizinasii madhamti maarkeet gochumtiyyuu koo biizinasii of danda'eedha. Ashee kana gabbifachuu qabna dheena mana. Jechuun dandeettii addaa qabna. Akka hawaasa keenyaatti immoo dandeettii addaa qabna waan gaarii baay'ee hojjechuu dandeenya wanta dinqii meeqannu bira jira kan hin baane kan hin tuqamne garuu immoo akkaataa dhiyeessii hin beeknu gadi buusaa ati wanta ati hin jaallanne baay'ee namni biraan hin jaallatu. Jaallachuu hin danda'u wanta itti namanne namni biraatti amanuu hin danda'u yoomiyyuu. Si bira ta'ee si bira wanta dhufu ta'ee sayyuu ati shoshe kana. Anatu hojjete kana maal jettee sirrii matti ittiin ibsitu taana itti ibsitee jennaani waama hin jirreeyyuu ilaaluu jalqaba. Waan bareeda maal garuu ishee isuma qabdu sanayyuu waan gaarii sanayyuu gadi buusta taanaan namni. Maaltu jecha maaliif jira beektaa wanta na yaadachiiste tokko. Ani jala afaan ingiliffaansaa kompilikeetidii wayiidha hiikuufis xinnoo isheen rakkisuu danda'a garuu ani akkanitti anadha jedhee of ilaalu miti. Ani akkatitti anaan jettee ilaaltu sanas miti garuu ani akkatitti anaan jetteen ilaalta jedhee yaadu sanadhaa jedha. So akkuma itti dhiyeeffatte sanattis ilaala namni. Sirriidha. San argeera sirriidha. Akkuma na jechuun akkaataa itti tofsiidhu amma nama haaraa tokko bira dhattee gaafa wal bartu tokko. Sassi jalqaba jettee sanaati gadi of buustee afurii gadi of buusuudhaan dhata taanaan suma sana dhugaa godhee fudhata. Ati akka ergasii waan nu dogoggoreen guyyaa sana jechuu dandeessa ta'a. Ani komitii jetta garuu. Jalqaba satti dhiyeessateedha. Yeroo baay'ee mudata wanti kun. Hawwi yaada baay'ee bareedaadha. Tun baay'ee si dukaasee natti tola dhugaa dubbachuufi. Baay'ee natti tola. Garuu yeroon keenya nu daangeessa sababateef ergaa dabarsachuu qabdu jira yoo ta'e dabarsatti hin goolabna. Ishee ergaa nanii qabu ijoollee shamarran keenyaa fi waan gaarii qabu waan gaarii qabna. Qabna. Jirra. Anaabatis jirra. Waan gaarii qabna waan gaarii hojjechuu dandeenya. So waan sana achi as baasuutu nutti ulfaate natti fakkaata. Waan qabdan hundumaatiin ofitti amanamummaa guutuudhaan dandeetti jechuun dandeettichi koo jira. Amannee fudhannoo dhabne. Isaa amanaate waan qabdan adaraa keessan sin eegala. Ergaan kun namaffaa immoo maatii suubiyaartii ta'a. Suubiyaarti peejii koo irratti uffata garaa garaas hojjechuu eegaleera. So maatii sanas ta'an jedha. Tole Hawwi ati baay'ee nama cimtuudha. Har'a miti kanan si dinqisiifachuu jalqabee sitti maan ture sila offilaayiniitu waraabamuun jalqabiin dura.
durga fani high school itse beku dandeti wana mamun sisu dando ke mal mal ske setna nargan tre so yero sana kasin sidin qisi fatta galatto atomo ke summa podcast ke nya tate yakasta so dando ke nya baye net tole duga baye ngamade baye nu sit bo naga fani closing so bi closing jette jel qabde argu jel qaba baye menagamachi se baye sit bo ne ronduma galatomi wan haralte fado waga kana waga ma kana boda ala gari akasitin waqayenu gargare olergu ke nya tbaye gamadeera ulfadatis ulfadawi tole kabajamto tadawatto takenya haraga hawiyo jinini mari ballata sisne wayo fitamanu university ti wayo fikenya siachi of basni of mulisa kanun qabnu nutimteti kanaf mobaye galate fannani akka kanatimo gammadni wolyo jin haso akkanu dandeenyu kanuta sisse miju kofida miwar miju kofis baye galate fanna balki argamasani nanno dolola buddena yokan masqalada bay do jedamun be kamutida daqati danna magari kana danna masinin jenna amadu matimo wanu dukatur tanin dawottanif galanikeyne guddada galatoma